Eni ani baale adoo eenyu kan keetis baruun fedhaatis kan keenaaf himee eenyu masiin jedha. Jaallattus jibbitu sani baale ilma waaqoo guutuu ilma kadiir waariyoo luugoo. Ilma roobaa hin tukkoo ilma Huseen waaqoo kadhattee dhiirran naaftanyaan sodaa jiraa baddee. Eni ani baale dhiira naaftanyaan qubaan tuquu hin dandeenye. Keetis naaf himee akkas hin dhageenye. Ani baale ilma Huseen Bunee ka daraara Mahmud Bunee ka daraara jarreen diina goote daaraa. Meekeetis naaf himi dubbiseen bira darbaa. Eni ani baale ilma Hajjaatam Saaddoo dhiira garaa garbaa. Dhiira diinni argine kan icciitiin darbine ani ilma Hajjaatam Saaddooti dhiira garaa hallayyaa dhiira icciitii dhoksuuf garatti nyaatte xalayaa. Ijoollee bosona waarite ijoollee xayyaara qaarate. Kan kees baruun barbaada hin fedhu waan birii. Eni ani baale ijoollee dhoombirii ilmaan warra dhoombirii ilmaan aliyyii cirrii keetis barachuun qaba meenaaf himi sirrii. Yaa namicha ollaa koo yaa namicha fira koo sin baana awwaaddu isa wal bukkee teenyu waan hundi keenan galmeessida ta'e. Eni ani arsiidhaati yoo feete maqaa naa baasinaan jedhe arsite. Eni ani arsiidha ilmaan leenjisoo diigoo ilmaan raasdaargee marsite. Eni ani arsiidha ijoollee minilik mooyuu daddabeetti xaaree. Ani ilma leenjisoo diigaati leenca lola raare. Ani arsiidha ilma guutamaa hawaasa ilma nadii gammadaa leenca ta'unnee barbadaati. Eenyu meekeettis naaf himi yaa namicha badaa. Ani harargeedha ilma elemoo biltuu ilma jaarraa abbaa gadaa ilma mul'is gadaa ilma bulisoo boruu akkana laalgoonni yoo goota horu. Eni ani harargeedha ilma aneessoo waaree ilma caalaa irreessaa ilma sheekul luqaa. Ani harargeedha ilma ahmad taqiiti yoo seenaa qabaate keetti salnaaf baasi dhaqiiti. Walirraa dhalanii ijaa fi gurra foonii fi kadhoodha. Eni ani walloodha. Ani walloodha ijoollee diinuu dadhabe hawwee. Eni ani walloodha ijoollee qabni sodaa qawwee. Walloo yaa biyya dheeraa ijoollee onnee sibiilaa. Walloo dhiyoom takkaa goota dhabdii hanga har'aa diina yaabbee harkaa qabdi. Sitti bareeraati seenaa wayituun qabdu ati ilma badiiti. Ani shawaadha ilma laggasaa wageeti. Ilma Taaddasaa Birruu Ifaajee Jaraatiin hangarraa kanas jirru. Taaddasaa Birruu Ifaajee Jaraatiin hangarraa kanas jirru. Asaffaa Shaaroo Lammii namuusi xiqqoo hin kajoolu yaa goota shimalaan diinaalee. Yaa namicha nana mee keessa sidi haa ilaalu. Ani ilma Asaffaati kan shimalli isaa kilaashiif durna of caalu. Kan du'e seenaan haa dubbatu kan jiru wal argaa. Guddisa Abdiisaa Aagaa. Eni ani wallaggaa Abdiisaa Aagaa kan faranjiif hin jilbeeffatini. Yaa namicha nana mee keettis naaf himi hin irraanfatini. Maalummaa kee bareen jira yoo naaf himuu baattes sirraan qabu dhimma. Jimmaa naan jedhi. Eni ani jimma. Waan feete naan jedhi sirraan qabu aarii. Eni ani jimma abbaa Jifaarii. Ani Booranaa fi Gujii dhiisinaaf hin himini sirraan qabu Gujii. Wallagga Harargee Jimma Baale kan naan jettu. Hurree baay'anne malee madda takkaa mattine Booranaa fi Baareen. Yoo hurree baay'annee taanis bakka bakka walirraa dhalanne lafeen teenya takka. Nuti fooniif dhiiga walitti aannan afaanii. Yaa namicha namaaf nu qoodda lafaan. Walirraa baane walirraa hurre gaafa rakkoo yoom takka adda gurre. Gaafa Harargeen dhiigee Wallaggaa fi Jimma Baalee fi Arsii Walloo Shawaa kunkunfataa. Onnee dhukkubsataa foon isaa dhukkuba garattu dubbata. Gaafa alagaa mala nutti baasee nutti dhahe dhundhuma keessatti dhama'aa garatu gunguma. Yaa namicha namaaf summii harcaafta maaliif kutaaf gandaan addaan nu babaafta. Nuti tokko malee yoomuu laman taanu si fakkaate malee nuti addan baanu. Afaan kan kee damma kan nama maraati. Oromoo hin taatu ati abbaa garaati. Dhimma Oromoo keessa maalitti naqee. Gaafa Oromoon du'e kan dhuydan naraqee mallaqaan bitamee mala nutti baafta. Osoo keenya taate gaafa Oromoon du'u garaa si laalata. Addaan nu fageessuuf nu godhuuf garaaf duyda. Osoo mormi keenya muramu filattee duyda. Oromoo jetta malee Oromoo sin dhalchine ati waan keenya miti ofirraa si galchine. Aadaa keenya uffatta afaan keenya dubbatta ofii nu qabdu naatu. Yaa namicha bitamaa maaf nu gidduu hin baatu. Guddaa keenya xiqqeessaa hayyuu keenya abaatu. Lafaaf lafeen Oromoo sin haa waraanu.